አላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ ኢማሙ ሸፈዓ ሚሆንሽ አንድ የለም ከነቢ ሌላ ኢማሙ ሸለመው ያኔ ጭንቅ ሰዓት ከአላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ። Kanaaf nuti warroonni haga tokko waa experience qabu isinitti himnaa, waan namni isinitti himu dhagaa. Warra single irraan jiru, warri jaartii takka takka qabdanii cadhistanii hin haasa'inaa. Haasa'uun kheyrii qabu. Haasa'uun takkittiin sunuu akka agabuu si bulchisitu. Waa meeqaan agabuu bulta sanuu bar. Jaartii takkittii namni qabu yoo sadhas qayyame nyaata sitti hin kennitu. Buna siin danfistu, shaayii siin danfistu, si waliin hin bultu. Garaa duwwaa gara maraan bobayaa bulta jechaadha. Argite? Garaan keellee duwwaa algaa irrallee si waliin hin raftu, gara maraan ati gubataa bulta. Kanarra cadhistee gaafa rabbi sii dabarsee nuuroon sii talawwatte, gaafa nuuroon sii talawwattee rabbi waa sii dabarse, gaafuma san marhaban yaa halaawaa yaa galbii yaa jinnii yaa minaamin jedhaatuma faaxee ta'e darrabdee deemudha akka gommaa makiinaa afur gamaa gamana. Lammaffaa, haqa namaan nyaatanii yoo nyaatan garaa guuttatanii jedhan. Akka Oromootitti dammoo jaartii lama fuudhuun kun hiikkan qabu. Eega makaraa ofii bituu barbaadde afur godhadhu. Afur godhattee afur waliin fata jechuudha, bakka aga jiraatu abbaatee ilaal gamaa gamana. Faamilichi jettee waliin jiraatte gaafa duuti gaattee battantee duudha malee lama hiikkaa takka hin qabdu, homaallee siin gootu maqa badin. Yoo lama taate ammoo nama assaqaayyaati, gaafa rabbi godhee wal agartee walii galte balaa rabbiitu si bu'aa jidduutti azabamta. Lama faayidaa takka hin qabdu. Yookaan takkumaan taa'u yookaan afur fuudhuudha malee lama kheyrii hin qabdu, sharrii malee jechaadha. Sharrii malee kheyrii takka lama isin hin qabdu. Osuma ta'eeyyuu mumkin sadi yookaan afur yookaan takkuma. Namni hirriba nagaa bulee nagaan jiraatu barbaada jette yookiin takkaan taa'e yookiin afur fuudhe. Namni lakki ani gubatuu barbaadaa, jireenya gubataa jiraatu barbaada jette ammoo lama fuudhi. Inshaallah. Hazan mastaawiqiyaa asirra baasnaa torbee takkaaf ajandaa namaa taata jechuudha. Kanaaf ani wanti isinii dhaamu yoo jiraate akka nama tamaaree tokkootitti. Rakkoon namaa ammoo nama tamaaree irraa fi nama tamarammare kana dhaga'uun barbaadu beektaa namni kenna. Nama tamaarrare bicha irraa waa dhageeffatte Oromoon. Oromoon rakkoommaan keessan guddaan iyyuu nama tamaaree fi nama waa tamarammare irraa waa dhaga'uun feetan. Nama tamaarrare, nama tasfaa murate irraa waa dhaga'uu barbaaddani warri biyya arabaa jirtan fuudhuu hin barbaachisu. Kanuma ilaa rasuudii anillee kanuma ilaa jira. Yookaan as argate isinitti yookaan takka fuutee akkamitti kate haasa'uu qabdu. Akkamitti jireenya keenya jijjiirannaa, akkamitti dalagannaa, akkamitti nuuroo keenya fooyyeffannaa, akkamitti biyyatti mana ijaarannaa, yoo tasa biyya galle maal godhannaa, ilmoo teenya akkamitti guddifanna jettee teettee jireenya kee tasgabbaayaa fiqiriidhaan guutame bakka. Faa billicceettee takkitii ta'e waliin jiraatu. Ayi lakkii dabalata na barbaachisa yoo jette shari'aanu afur si yayyamtee afran teessan takkitti maan itti guuttee jaartii afur waliin fataa jettee ofirraa jiraatu. Afur yoo taate ምንም አያመጡም። Gaafa tun fuula si guurte taan bira deemta. Gaafa tun fuula si guurte taan bira deemta. Gaafa tun si aarsite taan bira deemta. Faayattee jidduu kana jiraatta jechaadha. Ashkarakkaraa akka feete jecha si jalatti bulte. Gaafa lama taate garuu tunillee asii si gubdi, tunillee asii si gubdi. Yoo tun si ariite tunillee fuula si guurte. Yoo tun maal taate tun maal si gooti. Gaafa kaan si fixxe laal takkaa ofii wal nyaatti, takkaa walii galtee si nyaatti. Kheyrii takka siin qabu yaaqii jiru gubataati. Kanaaf isinitti bee jira. Yoo ka gorsa namaa fudhattan taate maal jette biraa mamma lamatu nu hafe bakka. Astaghfirullah. Oh my God. No maloon irra feenyanii. Nama maalitti gootan amma jedhe. Oh my God. Astaghfirullah. Mootiin makiinaa keessaa qabu amma biraa ol maana kolfisiista rabbiidha humnaa ol. Wallahi malaban. Waan salphattuu agaran kolfu nu amma lamaan nu hafe innaan maxaa fi na kolfachiiste. Ana ummu firaawolillee naasofte argitanii warra miidiyaa kanatti aaraa ture gisee harama turetti baay'ee waan live seenee waan dubbanneef ummu firaawoliin illee taasaya hin beeyne, nama guyyaa takka waan takka hin dubbanne, taafuura isiituu hin dhageenye, nama nagaa ijoollee miidiyaa tun giddimaan janajjantee haasofsiisteeraa ture. Lakka nagarii qabdii naasoftaa beektaa, namni naasofne hin jiru. Namni callisaan kun achi yoo dubbate waan ajaa'ibaa dubbata. An haqiiqatti isinillee yaadeetii miti nama biraa makkaruu fi, oh my God. Namni callisuun dubbatu waadaa achi dubbannaan. Akkanatti nama onnaa jedheera. Kanaaf keessattuu nu akka nama jireenya hawaasummaa warra imaaraatii waliin jiraatuutitti, akka nama nageenyi biyya isaatii fi nageenyi hawaasa isaa isa yaachisu tokkootitti, laa ijji koomaan hin taane kolfaa ture. Akka nama hawaasa jireenya biyya keenyaa nu yaachisu tokkootitti, waan rabbi nu dandeessiseen qeerroo fi qarree keenya hunda isaa qarqaarree waliin dhaabannee, laa laa laa, inni irraanfanne baamme, inni irraanfanne, sa'a 12:58 nu bira. Waan rabbi nu dandeessise hundaan masgiida deema jedhee ture kino, garuu namni shayxaana namatti haa beeyta, masgiida hin deemne, manuma salaataa manumaaf hoo jira. Waan rabbi nu dandeessise hundaan warra Dubaay keessa jiru takka takka itti fuudhuudhaaf bara kana keessa qophii hunda xumurree gara hojii keenya raawwatuutti deemaa jirra. Lakkii warra kana dura fuudhe, waggaa 4, 5 dura, 6 dura, 7 dura, haga waggaa 10 gadi warra fuudhee, lakki an dabalatuu barbaada. Jaartii lammaffaa fuudhuu barbaada. Sargii koottaa jedhee namni nu waamuu yoo jiraate garuu maafi maqbuul. Kana hin qeeballu. Maal guddisa kooti dubbii keessaa natti. Ijoollee safara keetiitti suudhi. Saniif iyyuu adaamaarree. Kanaaf wanti nuti qeeballu akka warra hawaasa naafillee takka achitti. Takkaa miti, takka ayyamaan jirru maamme, garuu biyya garaagaraa yoo taate rakkoon qabdu, garuu kan nuti qeeballu, lakki jaartii dabalatuu barbaada namni yeroo jedhoo jiraate, biyya imaaraatii kana keessatti nageenya biyya keenyaatii fi nageenya hawaasa biyya kanaatiif illee jecha jaartii afuraa fuudhu. Jaartii afur, sadi guyyama takkatti itti fuudhu. Ni ka'uma shari'aa goonee fi manuma tokko keessa daggasnee bakkuma takka sadii nufii dabalatee afran shari'aan isaa hayyamte san haa xumuratu ofirraa. Maaliif lama fuudhee nuti guyyaa hunda dalagaa hiiknee, jiruu keenya dhiisnee, sargii dhiisnee, koonsartii dhiisnee jaarsummaa isaa dubbataa ooluu hin dandeenyu. Jaarsummaa maalii jinni kanan feenu. La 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 la. Kanan feenu nuti. Hin dabaladha jedheemi nageenya hawaasa biyya kanaatii fi nageenya biyya keenyaatiif illee wama hundaafu afuritti fuunee, afur waliin hin morkattu, waliin hin loltu, waliin dhabdu, waliin arrabsitu, walitti hin hinaaftu. Afran isaa walitti qabatee waliin jiraatuu danda'a. Nullee nagaan baanee galla jechaadha. Ka biraa ol guddifanna, ka biraa ka fuudhuu barbaadutti fuuna. Lakki jaartii lama fuudhee isinillee teettanii jaarsummaa dubbattanii ciqiciqiidha balaadha yoo jiru taate, hawaasa biyya kanaa waliin mari'annee tarkaanfii ta'u dursinee isuma mataa isaa irratti fudhanna jechaadha. Kanaaf lakki anillee akkasuma maa seerri laafaaf tuman jabaa, seerri jabaa laafaaf tuman jabaafillee ta'a jedhan. Seerri akka biyyaatitti humnu ana irratti illee hojjeta. Anillee ummata biyya Imaaraatii kana isaanumatu na fuudhe takkitti lakki ta biraallee natti fuudhaa yoo ka jedhu taate lammaffaadhaa miti. Saditti dabalanii afur godhuudha. Afur barbaadaa. Mr. Hussein jetteere. Kanaaf warri Imaaraatii yeroo gabaabaa keessatti seera kana hawaasa bal'aa waliin mari'annee hojiirran oolchina jechaadha. Biyya Imaaraat keessatti namni Oromoo ta'e as keessa kan waliin jiraatu, biyya kana keessa kan waliin jiraatu, wayi jaartii takka fuudhee salaamaan dalagaa ofii waliin dalagataa nuuroo ofii itti fuufuudha. Lakki hin dabaladha jedha taanaan shari'aan afur ayyamteef sadiitti dabalatee qaaqa kan qabne, ciqicciqii kan qabne, wal jijjiiraa ta'an dalagaa argataa gaafatuun deebisu ta'an bira bulaa nuuroo ofii ittiin ari'atuu danda'a jechuudha. Amma warra akka kiyyaariifaa akka takka takka fuudhin kanatti ilaallee hayyeetti jenna. Akkasii isiniin jedhaa, haganuma waliin guwaaruu fi obboleewwan kiyya. Waan wal bashannansiisuutiif fayyadamaa malee yeroo hunda ajandaa jibbiinsaa fi arrabsoo qofaaf fayyadamuun gaariidhaa miti. Akkasii. Ummu Firaa'ol dammoo hedduu nu go'aarsitee hedduu nu kolfisiisaa turte. Rabbiin ni danda'a quwwaa fi kuduraa isaatiin. Wallaahi shayxaana isinii fi maatii keessan jidduu bahe Rabbiin jidduu keessanii kaasee jaalala keessan bareedaa kaleessaa ka biyyillee ittiin isin beeku, kanullee ittiin isin beeynu, ka isinirraallee jaalannu san Rabbi isinii deebisee waliin isin haa jiraachisu. Gammachuu keessan arguun, bultiin teessan ijaaramtee utubamtee ilmoo keessan jaalalaaf nagaan guddifatuun nu gammachiisa. Nuti maqaa keessaniin fooloon barbaannu, ajandaan barbaannu, dhiiga keessaniin akka namni dantaa ofiitii fi miidiyaa ofii ittiin guddifatu hin barbaannu. Kan nuti barbaannu gammachuu keessanii, jireenya gaarii keessanii, ijaaramiinsa mana keessaniiti. Toltuu teessan arguu feena malee hamtuu teessan arguu hin feenu. Hamtuun teessan hamtuu teennaa, miidhamni keessan miidhama keennaa, rakkoon keessan rakkoo keennaa. Yoo isin ijaaramtan gammannee jiraannaa, yoo isin diigamtan qaama keenna waan taataniif qalbii keennatu nu caba. Kanaaf hattuu fi kijibduu maqaa keessaniin fira fakkaattee miidiyaa ofii guddifatuuf, dhageettii ofii dabalatuuf fakkeeffattu hunda fira isinitti fakkaattee hin amanina. Abbaan manaatiif haati manaa gaarii fedhellee ta'u, even badaa fedhellee ta'u, wanti waalaikum salaam jaalboona, wanti badaa fedhellee yoo ta'e wanti haadha manaa ofii namaa gahu hin jiru. Badaa fedhellee yoo taate, badaa fedhellee yoo ta'e wanti abbaa warraa ofii namaa gahu hin jiru. Abbaa warraatiif haadha warraa Rabbiin tisheertii jalaan godhatan tanaa ol walitti aanse Rabbiin. Dhiirri abbaa barbaadee qullaa dhiira afoon dhaabatu, dubartii afoon dhaabatu, haadha manaa isaa afoo dhaabata. Dubartiin abbaa feeti afoo qullaan dhaabattu, abbaa warraa afoo qullaa dhaabatti sodaa tokkoon maletti. Maaliif? Isatu natti aana waan jettee ofitti maxxanfattuuf jechaadha. Kanaaf dhugaa dubbatuuf ani miidiyaa gubbatti irraa dubbatuu illee hin barbaadu. Yoo ergaallee qabaadhe namuma keessaan nama dubbisu, garuu wanti an miidiyaa irratti isinitti himu tokko yoo jiraate, ka harka namaa dha'e hundi fira namaatii miti. Ka harka namaa dha'e hundi fira namaatii miti. Ka imimmaan kijibaa namaa boo'e hundi onnee irraa namaa gaddeetii miti. Yeroon ammaa kun yeroo ilmi namaa firaa fi diina isaa adda baafatee hin beeknedha. Ka fira fakkaatee sitti dhiyaatee iccitii mana namaa namarraa fuudhee, iccitii jiruu nama namarraa fuudhee miidiyaa irra dhufee namaa bittinneessu, firummaa fi hiriyyummaan isaa qiree namaa seentu. Namni wayii dhufee abbaa warraa keetiin maalirra wal dhabde, haadha warraa keetiin maalirra wal dhabde, maal keetiin maalirra wal dhabde jedhee nama gaafatee dhufee ka miidiyaa gubbatti namaa himu, jaalalli akkasii hin jiru. Hiriyyummaan akkasii hin jiru. Gara nyaatteen akkasii hin jiru. Namni gara nyaattee namaa qabu. Dhufee rakkoo namaa gaafatee keessaan namaa xumura malee miidiyaan namaan xumuru. Miidiyaan waa diiga malee waa hin ijaaru. Namni garaa nyaatee yoo jiraate bar wayi du'aa'ii namaa kadhata, wayi nama gorsa malee live gubbaa dhufee namaan lallabu. Live gubbaa dhufee namaan lallabu. Gara nyaattoon keessatti malee gara nyaattoon jedhanii maali? Ebalu garaa na nyaata jechuun bar garaa kiyya kana keessatti jaaladhaa. Wanti inni ta'u garaa na nyaata, garaa kiyya keessatti. Garaa jechuun keessa malee alaa miti. Keessatti jechuudha malee miidiyaa gubbaa dhufee an ebaluun hin jaaladha jedhee lallabuun jaalalaa miti. Sunnaa haadha ganiidha. Ebalu miidhame jedhee lallabuun miidhama nama saniitii miti. Dantaa kee lallabda malee dantaa namaan lallaban. Dantaa namaa yoo taate keessaan namaa dubbatan. Nama gorsan. Waan namni balleesse nama sirreessan. Waan namni tolcherran nama jabeessan. Waan boruu argite, waan boruu karaa namaa kaayan. Akkanatti deem, akkana ta'e namaan jedhan malee live gubbaa dhufanii jireenya namaa fataffatanii irraa haasa'uun jaalalaa miti, jibbaadha malee. Namni nama jaalatu gamanaa namaa, iccitii namaa, iccitii mana namaa namaa eega malee iccitii mana namaa dhufee duriyya warra bal'aa kolkollee miidiyaa kootti waa'ee namaa haasa'u. Namni nama jaalatu. Kanaaf hamtuu sheexaana insii fi jinni waan jidduu namaa seenee bultii namaa, wallaahi, keessattuu yoo as jala jiraattee na dhaggeeffataa jiraatte, obboleettii tiyya kabajamtu Ummu Firaa'ol, keessattuu namni biyya baqaa keessa waliin jiraate, biyya rakkoo biyya arabaa keessattuu, biyya baqaati miti, keessa waliin jiraate bar guyyaa agabuu waliin bulu jira. Guyyaa waan nyaatee dhugu waliin dhabu jira. Guyyaa rakkatee waan kiraa manaa kafalatu waliin dhabu jira. Guyyaa waan kaardii ofii ittiin guuttatu dhabu jira. Namni kufee waliin ka'ee rakkoo meeqa, bu'aa bayii meeqa waliin dabarse, seenaa ofiitii fi jiruu ofii kolkollee miidiyaatitti dabarsanii kennuun hattuu fi kijibduu jiruu ofiitu akka itti oofattu hin beekne, ka jiruu namaa irra teettee astaayitii kennitutti dabarsanii kennuuf isaanii gurra kennuun sirriidhaa miti. Sirriidhaa miti. Dhimma ofii haasayatan malee, daawwataa ofii baay'ifatu haasayan malee, rakkoo namaa kan namaa furu inni jalqabaa Rabbii tokkicha. Yaa Rabbi, waan ta'u natti qabi, waan hin taane narraa qabi jedhanii Rabbii ofiititti boo'udha. Kaani ammoo Oromoon seera qaba, sirna qaba, gadaa qaba, safuu qaba, sheeka qaba, qeesii qaba, paastarii qaba, beekaa qaba, hayyuu qaba, qeerroof qarree qaba. Kanatu namaa fura malee warra bal'aan miidiyaa irra deebi'a. Warra bal'aan miidiyaa gubbaa jiruu ofiitu akka itti oofatu hin beekne rakkoo namaa namaa furuu hin danda'u. Nama xurii mana ofii sirreeffatee fi jiruu mana ofii sirreeffatetu waa'ee jiruu namaa irraa haasa'ee namaa sirreessa malee ka ofiituu malaa qiixii kan qabne, ka ofiiyyuu waa irra dhaabbatu hin qabne, akka namni itti dhaabatuu fi bakka namni dhaabatu namaa himuu hin danda'u. Kanaaf carraan jireenya namaa kan murteessu jalqaba abbama, kaani ammoo beekaa fayyuun namaa murteessa malee waa waxaxee asirra deemteetiin miidiyaa gubbaa kana gubbaa waan argite of keessaa albaa ooltu gurra kennanii dhageeffatuun tanaa carraa kennanii tish maal beeti, maal namaa murteessiti min yaaqaal yoo naka ofiyyuu osoo hin heerumin waggaa 20 30 teetteetu teettee waa'ee ijaarsaaf jaartii irraa astaayitii kenniti. Ka osoo ofiin fuudhii waggaa 30 40 dubartii kaan osoo jijjiiruu fi zinaan lafa barreense marti taa'ee waa'ee jaarsaaf jaartii irratti ebalu ebaluun fuudhe, ebalu ebalu ni asiin bu'e asiin ba'e jedhee astaayitii nama kennuu hin danda'u. Hiri የራስህን ኑሮ ኑር, kan kee jiraadhu, isaaniifillee jireenya isaanii dhiisi. Ilmi namaa har'a wal dhabe jechuun boruun araaramu jechuudha miti. Har'a namni wal dhabe jechuun boruun araaramu jechuudha miti. Ittam godhee araarama namni. Waan fedhe osoo wal godhee namni hin araarama. Especially nafsiyama ilma namaa tana keessatti, unnima namaa tana keessatti Rabbiin haadha manaatiif abbaa manaa keessattuu yoo wal dhaban waan araaraman hin fakkaatan. Yoo araaramanillee waan wal dhaban hin fakkaatan. Kana namoonni beeyta, warri bultii ijaaratanii qabdan, obboleewwan kiyya. Warri heerumtee ta beeytu atillee ni beeyta. Ka fuutee beeytu atillee ni beeyta. Haati manaatiif abbaan manaa gaafa wal jaalatanii wal shanan waan wal dhabaniyyuu hin fakkaatan. Gaafa wal lolanillee waan araaraman hin fakkaatan. Garuu hoo hattan waggaa 70 80llee waliin jiraatte imaa wal dhabda guyyaa irraa. Ka biraa dhiisi, zayitiif shiroo barbaree illee wal nama dhabsiisti. Garuu wal dhabne jedhanii bakki deeman hin jiru, takkuma namni walitti hidhame waan ta'eef. Kanaaf namni ilmi namaa wal dhabe jettanii jidduu namaatitti ibidda qabsiistan, ibiddi isin bultii namaatiif mana namaa keessatti qabsiistan, Rabbiin quwwaa fi kuduraa isaatiin manuma keessanitti isinii haa deebisu. Maaliif? Ka gubatee argetu laalaa ibiddaa beeka waan ta'eef jechaadha. Ka manni isaa diigamee argetu diigamiinsi mana namaatii fi jiruu namaa keessa seenanii mana namaa diiguun hagam akka nama miidhu beeka waan ta'eef, ibidda mana namaatti qabsiisan san keessanumatti Rabbi isinii haa deebisu. San booda isinuu argitanii boruuf irraa of qusattan jecha. Kanaaf akka argitan, waan argitan, ajandaa argitan keessa seentanii fataffatu, warri miidiyaa irraa of qusadhaa. Irraa of qusadhaa. Warri wal dhabdan lamaan ammoo, warri wal dhabdan lamaan nama jalee maalummaa keessan isin hin beeyne, history keessan isin hin beeyne, waan kaleessa isin dabarsitan isin hin beeyne, gaarii isin waliin dabarsitan isin hin beeyne, rakkoo isin argine waliin dabarsitan isin hin beeyne, ka kaleessa walitti nama hin fuudhin har'a gargar nama baasuu hin danda'u. Walitti nama hin fuune waan ta'eef gargar nama baasuu hin danda'u. Kaleessa gaafa wal fuudhu namni miidiyaa irratti dhufee maratee ebaluu naa fuudhu jedhee fuudhu hin jiru. Gaafa hiikullee, gaafa wal dhabullee marii miidiyaa ያስፈልግም። ሲጀመር ሚዲያ እኮ ኮተት ነው። Dhufanii itti dabbaramuu, ergaa ofii keessatti dabarfatu, yoo waan sirraallee hojjette keessatti hojjettee deemu malee, lifeiin kee life keeti. Private. Wanti jireenya keetii jireenya keeti keessatti, bakka waan dhuunfaa keetiiti. Waan miidiyaatii miti. Social media jechuun dhufanii waa'ee miidiyaa ilaallatu, hawaasummaa, waan ummata, waan biyyaa, waan saba irratti haasa'uudha malee, waa'een jiruu haadha manaatiif abbaa manaa, akkaataa itti jiraatanii fi waan jireenya keessan nama mudatu keessuma sun ka manaati. Haadha manaatiif abbaa manaa jedhaman malee haadha alaatiif abbaa alaa hin jedhamu. Abbaa manaatiif haadha manaa wanti dhimma dhimmi isaanii dhimma mana keessaati. Dhimma waliin jireenya manaati. Moggaasni maqaa isaaniitu haadha manaatiif abbaa manaa jedhama malee haadha alaatiif abbaa alaa hin jedhamu. Dhimmi haadha manaatiif abbaa manaa ammoo dhimmuma mana keessatti goolabamu. Dhimmuma lafarratti goolabamu malee dhimma qilleensarratti goolabamuu miti. Kanaaf keessattuu ibidda nama qabate namni narraa dhaamsa jedhanii eeguun sirrii miti. Abbamatu ofirraa dhaamsa. Abbamatu ofirraa qabbaneessa. Ati ibiddi yoo si qabate ofirraa dhaamsaa nama irratti eeggatta malee, ibidda si gubaa jiru nama dhufee narraa dhaamsa jedhanii eeguun sirriidhaa miti. Rakkoo jidduu namaatiin mudate abbamaa fi abbaa dhimmaatu furata. Namni wal dhabe lamaan araaramuuf yoo hayyamamaan taane, jaarsi 100 illee yoo yaa'e naman araarsu. Namni wal dhabe lamaan araaramuudhaaf hayyamamaa yoo ta'e, jaarsi tokkichillee nama araarsa. Gahaadha tokkichinu. Maaliif? Ka barbaadamu dhuga waan ta'eef, dhugaa namni tokkollee ni arga. Yoo dhara dhugaa fakkeessanii barbaadu taate ammoo, namni dhibbillee namaan argu. Namni dhibbillee, jaarsi 100 dhara bakka isiin jirtu hin argu. Yoo dhugaa walii baasu taate ammoo, namni tokko yoo jidduu namaa ta'e, dhugaan afaan qaban funyaaniin dubbatti jedhan. Kanaaf isiniin jedha, obboleewwan kiyya. Keessa deemaa haasa'uun barbaadu. Ebalu ebalullee namoota dhuunfaa irraallee dubbataan jiru. Maaliif? Takkaa ani ergaa kiyya yoo dabarfadhullee, yaada kiyya yoo kennadhullee, akka namoota dhuunfaatii fi dhimma namoota dhuunfaa irraa dubbadhee hin beeku. Maaliif yoo jette, har'a haati manaatiif abbaan manaa tokko dhufee bar miidiyaa gubbaa yoo wal dhabe, dhuftee ajandaa nama sanii qofarraa yoo haasofte, namuma san qofa ilaallata. Waa'ee nama sanii haasaa jirta. Sanirra ka miidiyaa gubbatti ol hin bahin, ka ganaa wal baasuuf deemullee haati manaatiif abbaan manaa hedduu waan jiruuf, ka bade san osoo hin taane ka boru faanaa badu laaltee daftee. Isa san irratti tarkaanfii fudhatu. Isa san akka inni mana keessatti hambifatu godhu. Miidiyaan diina bultii halaalaa ta'u. Miidiyaan gabaa haraamni keessatti leellifamu, gabaa haraamni halaala keessatti fakkeeffamu, gabaa waa diiguun waa ijaaruu irra gatii itti qabaatu waan ta'eef, kaboruu akka dogongoree namni keenya dhufee miidiyaa gubbatti jireenya isaa, bultii isaa, maatii isaa gadi hin baasnu. Gadi hin baasnu. Argitee? Kanaaf har'a namni suuraa ilmoo namaa qabatee dhufee gaggaragalchee ittiin taphatu, osoo ilmoo ta'e kaleessatti post godhuu baatte, osoo miidiyaa irra fiduu baatte, mana kee dhufee suuraan kaafatu. Waan tokko tokko namni hir'ina qabullee ofii isaati hir'ina ofii ilaallatee ofii fooyyeffatu. Miidiyaa irra ofii jiraatudha malee jireenya ofiitiif bultii ofii fidanii asirratti jiraachisuun, dubartii ofii lugaama irraa mulqanii akka isiin feete miidiyaa irra dhuftee akka feete akka haasoftu godhuun sirrii miti. Jalqabuma waan fooyya'uu qabu, waan sirreessuu qabu sirreeffatuma gaarii. Ani dubartii hin jaaladha, hin kabacha. Fariidoo Habibi Dubaay dhufeera naan jettee messengeraan naa barreessi. Messengerii kan kee waan argaa inni kaleessa galgala Saudi Arabiyaadhaa galee Dubaay keessa jiraatti wal agarraa, rakkoo takka illee hin qabu kaalee kiyya. Xiqqoo gugurtuu kanarraa bahe. Kanaaf dursaniitumaan waan tokko tokko, keessattuu haati manaatiif abbaan manaa gaafa bultii waliin ijaarratan irraa style jireenya isaanii jijjiiruun dirqama. Sababni illee isiin kaleessa dhuftee TikTokii irraa qullaa oka sirbaa ooltu taate, abbama feete gastii keessa ol nayxee waan feete waliin haasayaa yoo ka ooltu taate, akkuma feete waan nafsiyaan isii yaaddee fi waan arraba isiitti dhufe yoo ka haasayaa ooltu taate, gaafa single jirsan maqaan isii Gannatii yoo ta'e, Mariyamaa yoo ta'e, Faaxumaa yoo ta'e, Faaxumaa jedhanii waaman. Gannat jedhanii waaman. Ebaluu jedhanii waaman. Gaafa heerumte hoo haadha manaa ebaluu, niitii ebaluu, warra ebaluu jedhanii waaman. Gaafa namni waa walitti dabalamee walitti dabalate, atillee abbaa manaa ebaluu jedhanii, isiillee haadha manaa ebaluu jedhanii, maal ta'e? Jireenyi keessan yeegaaraa ta'eera, kan walii ta'ee jira. Sharriin isiin hojjettullee kee ta'a. Kaata hojjettullee kee ta'a. Waliin arrabsamta. Kanaaf maal godhuu qaban? Atillee life kaleessa jiraataa turte san, kan miidiyaa gubbaa akka feete sirbitu, akka feete taatu, waan feete taasisan achuma kaayattee, innillee waan tokko tokko waan sirreeffatu, akka argaala keessa deemee dhugee qama'ee durriyyee waliin kan sooraa bulullee yoo taate, waan san innillee hir'ifatee manuma ofiititti deebi'ee, akka argaalaallee nyaataa oolee galuu taate manuma ofiitti sirreeffatee, jireenya waliinii waan jedhamu wayiitutu ijaarama jechaadha. Life haarawa. Dubartiin takka akka feete TikTokii gubbaa deemtee iyyuu hin dhiistu taanaan, dhuftee waan argite miidiyaa gubbatti haasofta taanaan, bultii ijaarratuus hin barbaachisu. Single ta'ii kophummaa kan keetitti. Maaliif? Jireenya ati mirga itti qabduu fi ka ati akka feetetti haasa'uu dandeettu jireenya kophaa keetiiti malee jireenya abbaa warraa keetii waliin miti. Kanaaf fuulduratti amala kiyya kaleessaa dhiisee, akka kaleessa ta'u san dhiisee, lakki jiraatu hin barbaadu yoo ka jettu taate, bultii keessa seenuu hin barbaachisu. Maaliif? Seenanii bahuun hiikkaa hin qabu waan ta'eef. Seenee bahee jechuu irra akkasumatti itti dhiistee jiraatu wayya. Lakkii, haqa abbaa warraa kiyyaallee guutee, abbaa warraa kiyyaallee haqa kiyya guutee, amalli kaleessaa inni darbe sun seenaadhaaf haa ta'u, namni yeroo ofiititti, yeroo kophummaatitti, yeroo singlummaatitti bashannaneellee, taphateellee, durriyyoomeellee, dhugeellee, aarseellee, dubartiillee sirbitee ol utaaltee gad utaalteellee dabarsuu dandeetti. Gaafa bultii keessa seenanii bultii ijaarratan garuu sun hunduu hafee, dogongora kaleessa darbe irraa baratanii, waan gaarii har'a jiran karoora baafatanii, ta fuulduraatiif ammoo karoora baafatan san irra deemuudha malee, osoo homaa sammuu ofii hin amansiisin, innillee osoo of hin amansiisin, isiillee osoo of hin amansiisin xilliq. Xilliqqeedhaniitumatti seenanii xilliqqeedhanii keessaa bahuun ammoo rakkisaa ta'uu danda'a. Bultii seenuun salphaa ta'uu danda'a. Bahuun ammoo ulfaataadha. Gaafa baatellee maqaa wayii qabattee baata. Isiilleen ta heerumtee baateedhaan innillee ka heerumee hiike jedhan. Innillee boru hin fuudha osoo jedhee karaa fuudhee gadhiise jedhanii sanuu ka gadhiise tanaan nuun horatu jedhee warri intalaatu si dhoorgatuu danda'a. Isiilleen heerumtee baate karaa bakka heerumtettu hin jiraanne maal goote amma booda waan fayyaddu jedhanii waa hedduu baduu danda'a. Kanarra osoo itti seeniin dursanii yaadanii murteessanii sammuu fi amansiisanii san booda ciqicciqii fi jinnii miidiyaa kana ofirraa dhiisanii jiruu fi jiraatu. Miidiyaa yoo itti dabbaramuu barbaadde waan gaarii, waan hawaasni illee sirraa jaalatu, waan ati illee itti ufamantee ittiin boontu, itti jaalattu dhuftee miidiyaa irra qabattee social media hawaasa kan keetiif saba kee waliin waan gaarii fayyadamuu dandeessa jechuudha. Kanaaf akkasitti ergaan kiyya kanuma amma salaan illee gahee jira. Ani gama kootiin kana isin dhaamaa obboleewwan tiyyaa galatoomaa ulfaadhaa waan na hordofaa turtaniif ka dhibame rabbi nu haa fayyisu, ka waldhabe rabbi nu haa araarsu, ka beela'e rabbi nu haa nyaachisu, ka daare rabbi nu haa uffisu. Oromoo afaan isaanii rabbi tokko nu haa godhu. Insha Allah marii uummanni Oromoo waraanni adda bilisummaa Oromootii fi mootummaan federaalawa dimokiraatawa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed waliin godhaa jiran kana rabbiin nu milkeessee galmaan nuu gahee Oromoo rabbi afaan tokko nu haa godhu nullee rabbi nu haa gammachiisu. Wallaahi wal dhabnii fi wal ajjeesuu wal balleessuun Oromoo tanumaan daangaa haa taatu. Namni yeroo hunda waa'ee qabsoo yaadaa jiraatu irra waa'ee misoomaa yaadaa jiraatu irra gaariidha. Yeroo hunda waa'ee loluu, waa'ee wal ajjeesuu, waa'ee wal fixuu yaadaa jiraatu irra waa'ee waliin ta'anii loluu, waliin ta'anii misoomuu, waliin ta'anii biyya ofii guddifatu yaadatu gaariidha. Kaleessallee garaagarummaan yaadaa jiraatuu danda'a. Dr. Abiy Ahmed illee gaafa inni aangoo qabatu Oromoodha obboleessa keenya jennee hundi keenya harka dhoofnee deeggarreerra. Gaafa garaagarummaa yaadaa jirullee mormineerra. Waraanni adda bilisummaa Oromoo illee laaftullee jabaattullee Haajii Tamallas kaa wallaahi ejjaaloo abbaa miraa ትናንትና ነው የገባሁት። Laafullee jabaatullee obboleewwan keenya akka keenya jiruu fi dhuunfaa jiraatuu hin wallaalle saba kanaaf jedhanii bosona seenan jennee waliin dhaabanneerra jajjabeessineerra hamileellee taaneerraaf. Har'a garuu Oromoo waliin waa waraantu malee Oromoo ofii garagaltee wal waraantu hin barbaachisu. Kanaaf hundi keenya waan dandeenyuun amantii kennaan akka mariin kun galma gahee ilmaan Oromoo Jawaar Muhammad, Dr. Abiy Ahmad, Jaal Marroo tokko ta'anii afaan isaanii rabbi tokko nuu godhee waliin hojjetan, waliin mari'atan, even garaagarummaa yaadaallee yoo qabaatan garaagarummaa yaadaa kana irratti walii galanii yaada isaanii walii kabajanii tokko ta'anii waliin hojjetan rabbi nuu haa taasisu. Ani wallaahi namni sadii maqaa amma dhe kun Jawaar Muhammad, Dr. Abiy Ahmad, Baqqalaa Garbaa, Jaal Marroo hayyoonni Oromoo jiran kunniin tokko ta'anii afaan isaanii tokko ta'anii waliin hojjetu. Haga namni yoo bishaan dheebotu olitti dheebotee jira. Akka ilma Oromoo tokkotti. Maaliif? Qabsoofnellee agarre, lollellee agarre, mootummaallee gaafa aangoo qabatu deeggarrellee waliin dhaabanne hunda agarre. Wanti akka tokkummaa falli hin jiru. Lammaa Magarsaallee itti dabaleera. Wanti haga tokkummaa wanti gahee hin jiru. Jaran ilmaan abbaa tokkoo dhiigni tokko waggaa 2-3 uf wallaalle ati Jimmaa, ati Arsii, ati Harargee, ani Abiyyiin deeggar, ani Jaalmarroo deeggar, ani Jawaariin deeggar. Bakka 10tti wal hirree wal nyaataa turre. Har'a garuu nu gaha. Har'a nu gaha. Kan nu barbaachisu tokkummaadha. Abiyyillee ilma Oromooti. Waan tolcheef waan balleesse seeraa fi heeraan wal gaafatan sirna gadaa Oromootiin wal gaafatan. Jaalmarroolleen ilma Oromooti. Waan tolchee waan balleesse yoo jiraate seeraa fi heeraan wal gaafatan. Jawaarillee akkas. Humna guddaa qabna. Aangoollee yoo taate wal duraa duubaan tartiibaan yoo mariin jiraate, yoo jaalalli jiraate, yoo tokkummaan jiraate, walii dabarsuun hin danda'amu. Kanaaf Rabbiin guddaan quwwaa fi kuduraa isaatiin Oromoo tokko nu haa godhu, ilmaan Oromoo tokko nu haa godhu. Marii amma qabatanii deemaa jiraniin kana Khaaliqu samaawaati wal ard galmaan nuu gahee haadha Oromoo nagahaan nu haa jiraachisu. Dachee Wallaggaa, dachee qananiituu, dachee magariituu, dachee faayamtuu, biyya bunaa fi warqii keessaa bahu san magariisaa fi bareeda kaleessaa, nagayaa fi tokkummaa kaleessaa sanitti nuu deebisee Rabbiin haadholii teennaaf abboolii keenna kan nagahaan qonnaa fi oomisha isaanii jireenya isaanii oofatan Rabbi nu haa taasisu. Oromoon kaleessallee tokkuma, garaagarummaa yaadaa qabna malee yaada keenyallee nama waliin maratee fudhatu Rabbi nu haa taasisu isiniin jedha. Obboleewwan kiyya, galatoomaa, ulfaadhaa, nagaa naa turaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Walii birmatanii wal bira dhaabatan. Oromoon biyya Suudi Arabiyaa garuu, waalaikum salaam warahmatullahi, Ustaaz Abu Yahya. Oromoon biyya Suudi Arabiyaa garuu hawaasummaa fi waliin jireenya irratti illee, sababni illee waggaa 40 50 irraa kaasee Oromoon waggaa dheeraadhaaf biyya san keessa jiraataa turanii, nama ilmoo achi keessa argatee ture jira, nama ilma achitti guddifatee itti fuudhee innuu ilma argatee jira. Waggaa dheeraa biyya san keessa jiraatuu isaaniitiin wal qabatee hawaasummaan isaanii wal qabataa fi ummata waliin jiraataadha. Of bira darbee ummata namaaf ta'udha. Kana durallee ni beekna, yeroo OMN fi wanta garaagaraa deeggarsa guuraa turan uummanni Suudi Arabiyaa kun hagam akka lafee dugdaa ta'aniitiin qabsoo Oromootiif uummata Oromoo kana deeggaraa turan hundinuu ni beeytanii. Kanaaf wallaahi dhugamatti Oromoon biyya Suudi Arabiyaa jiran ummata kabaja. Yaa ustaaz, hojii idilee keenya deebineerra. Ammayyuu bakka dalagaa wayii deemee dhufaa jira. Wallaahi hojii deebinee jirra, maal amma taa'uun kayrii hin qabu. Akkasii isinin jedha. Ganama kana gara dalagaatitti bahee. Maal silaa hin turra, Abu Yahyaa kiyya, silaa isinuu waliinuu yeroo dheeraa ka dabarsine kun rizqimaa fi dalagaa irratti nu agaaggo'ee gara biyyaa deebine. Kanaaf inni akkas isiniin jedha, obboleewwan kiyya. Hawaasni sun hawaasa kabajamaadha. Isinillee nuu kabajaa. Keessattuu warri biyya Imaaraatii, warra Suudi Arabiyaa kana nuu kabajaanii, nuu jaaladhaanii, miidiyaa irratti illee akka argitan waa'ee isaanii, waa'ee uummata san tuqu, waa'ee haamilee uummata jiraattota biyya sanii tuqu. Kaleessallee gaaf namni keenya hidhamee achi dararamaa ture nullee asitti waliin feestaalii uffannee sagalee walii ta'aa turre. Dhugamatti obbolummaan gaariin, hawaasummaan gaariin sun ammallee itti hafuufuu isiniin jedha. Yoo dandeessan Mahammadoon warri Dubaayii fuutan kun ammoo, warri Dubaayin keessaa fuutan ammoo, yeroo tokko tokko Suudi Arabiyaa kanarraallee fuudha. Soddummaan keenya haa jabaatu. Duruu Oromoon firooma yoo jabeessuu barbaadde walitti intala walitti gurgurtii, ilma walitti fuudhanii. Nullee Mahammadoo tokko tokko kan jenne janaadhaan maaliin nama rakkisu osoo hin taane, ka adaba qabu laallee Suudi Arabiyaa kana erginee achumatti uummanni qubsiisee jaartiillee itti fuudhanii dalagaa wayiillee haasofanii fi warri Dubaayitti sargiin waamtan kunillee yeroo hunda asuma keessa osoo hin taane ijoolleen Suudi Arabiyaa tokko goobasiidha, hin dalagatti, waa hunda beektii, dalagaallee seeraan dalagatti. Faaxee biyya Suudi Arabiyaa kana fuudhuudhaan sargii nuti isinii daggasa, galma nuti isinii qaba. Kanaaf hariiroon nuuf isaan jidduu jiru, michoominni keenya gadi fagaatee faana jabeeffatee waan jiruuf, sadarkaa fuudhaaf heerumaatitti illee warra Suudi Arabiyaa kanarraa fuudhuudhaan sargiin Dubaay daggasama. Maaliif asitti walii nama ari'uun hin jiru, shorxaa የለም, ተፍቲሽ የለም, maafi mushkila akka feete daggafatta. Sargii Dubaay daggasna, chiikii ammoo achi jala janaatiin import export godhuudhaan jechuudha. Wal tabaabbaruu, waliin hojjetuu dandeenya isiniin jedha. Adaraa uummanni Suudii kun amaanaa isinitti haa ta'u. As nuu fidaanii firummaa keenya gadi fageessaa isiniin jedha. Kana kan argamaa. Yaa amma soddaa taana bakka amma booda soddaa jechuun kiyya soddaa nama takkaa lama osoo hin taane nama hedduudha jechaadha. Waggaatti sargii 20 30 Dubaayii godhama taanaan faat 15 Saudi Arabiyaa irraa fuudhan dhugaadha sargiin Dubaayii wayyaa dhoofsisaa fi immoo Suudii wayyaa. Laa sun zarafaadha beekta dhoofsisaa jedhee namni walirraa ciraachitti asi birri 50 yookiin 100 kennitee biraa galta wala dhoofsisaa wala qabarxasiyyee minaamin yellam sanuu nyaattee dhuddee dhiichistee caffartee ol dhooftee gad dhooftee Dubaayitti 50 100 warra akka keenya sanuu sargii namaa nyaatee haqattee namaa nurra jiru diggisii laal nu amma sargii waan godhannee dabarreef kana dura waan namaatu nurra jira birri namaa nyaanneerra sheemiin nu qabee dhibbuma kenninee galla saalfannee jechaadha 50 kennuun xiqqoo namarraan bareedu. Warri kuuwwan warri siingilii kaasitti fuudhaa fi fuudhuun beekni isaa 50 ofii kennee nyaatee dhugee 50 fi 100 taasisaa hin taane sargitti illee akkasuma jedhi maammee kiyya. Innaa nu biratti nyaatee dhugee ofirraa dhiitee caffaree shantamantii isaa yookiin matoo isaa kennee gala. Borumtaa walitti deebi'anii oloofsisaa jinnii oloofii gadoofii jedhaniitiin nama ciruun sun hin jiru. Maaliif biyya kana keessatti ikonomii waan jedhamu jira. Nuuroo guddinnatiin jira. Abqaaqaaniif xaqqabamu jira. Kanaaf indamu yoo danda'ame isiniyyuu walassaqaayya'uun gaarii miti. Dhoofsisaa wanti jedhamu sun hafee Suuditti 500 astaghfirullah. Waan dalagdu isumaa kennitan jettu reema. Waan dalagdu geessitee isumaa kennita jechuudha. Kanaaf dhoofsisaa waan jedhamu san osoo qannasanii yookaan immoo osoo balleessanii gaariidha. Maaliif aadaan akkasii sun babal'atee biyya kana seene taanaan biyya keenya yoo nu jalaa seene koronaa olitti nu miidhuu danda'a. Addallee sargii oltee borullee dhoofsisaa itti deebitee sanirraanoo waa baaste nuuroo guddinatii fi siraa axxinnatii kanarratti dabalamee wanti sun nu miidhuu danda'a. Aadaan sun akka biyya keenya biyya Imaaraatii kana as tarkaanfatee Suudi Arabiyaa irraa dhoofsisaa wanti jedhamu kun as hin seenne waan danda'ameen hawaasa biyya kanaa waliin mari'annee boordara keenya irratti eegumsa guddaa goone jechaadha. Nutti as dhufuun qabu. Ijoollee guddisaa kiraa manaa kafalaa intarneeta kafalaa ganaa namaa dhoofsistee jechuun balaan rabbiitu si dhaheen jettuudha obboleessa. Akkasii waan tokko tokko waan fooyya'u ammoo rakkoon qabu nutillee karaa dippiloomaasiitiin warra waliin mari'anne maamadoon tokko tokko harkuma dhiqatee nyaatee gala laalaa sanitti immoo balbalarra nullee hooma dhaabne jedhe nama lama sadii illee taate balbalarra dhaabanii mana gabannaa jedhe rarraasanii illee 50 sanii irraa fuudhanii. Innaa akkas isiniin jedhaa walumaa galatti deebinee jirraa gara biyya Dubaay deebinee jirraa hojiitti deebinee jirraa dawwala haloo jedhaa warroonni guyyaa 15 bilbilli kiyyan dalaguu ture turtiidhaan Suudi Arabiyaa keessa ture guyyaa 15 hin galtuu nurraa gali warri jettanillee guyyaa 15 ture daddaftanii na hifattanii nuu gali warri jettanillee guyyaa 15 qofa ture torbee 2 ture na jalaa ariifattanii xiqqoo osoo deemee sadaqaa kanallee nyaadhee boqonnaa fudhadhee minaamina jejjedhee lafa kanallee lallaalee gaarii ture afaan na qabdanii waaqni afaan isinaa qabu hin jedhu akka deemee seeraan waan qoqqocanne na gootanii garuu homaa miti homa rabbi fedha akkuma rizqii nyaatanii re'ee jiraallee nyaanne lukkuullee nyaanne ruuzallee nyaanne kan dur asitti cilfaadhaan nyaannu achitti saafaadhaan illee nyaanne kanaaf homaa nu nafne yeroo magaluu qabnuuf akkuma galuu qabnutti galle maaliif kantiibaadha jedhaniitiin akkasii ihtiraama nu godhe yoo sanii ol turte ammoo gara nafse sheeka yoom galtarree gara beetasabaa ijoolleellee isin yaaddillee osoo jedhanii haga osoo hin gahin warri Dubaayillee kottaa galaa bakka hin gaa sheeka turtanii kanaa ol yoo turtanii kanaa hariiroon jiru kunillee baduu danda'a tura jechuudha maaliif namni jaartii qabu kun yoo turellee keeriin qabu torbee takkaa lamaa ol beeytanii turaa yoo nam waalaikum salaam warahmatullah gizeemaan deemanii gizeemaan galuu santu keerii qaba torbee lama ammoo gahaadha isiniin jedha kanaaf torbee lamaaf bilbilli kiyya dalagaa hin turre sababa hojiitiif dhimma garagaraatiif warroonni na barbaadaa turtan bilbilli kiyya lamaanuu jechaadha banaadha duwwaa 5 23 24 70 29 fi duwwaa 5 5 4 3 9 4 9 6 8 bilbila kanneen lamaan fayyadama. Irra caalatti immoo wanti ittiin na argatuu dandeessan gama WhatsAppiitiin jechuudha. Imo guutumaan guututti iyyuu hin fayyadamu. Warroonni biyya biroo irraallee kana dubbisuu barbaadan imoodhaan namni tokko illee akka hin dubbisne, imoon Dubaayitti waan hin dalanneef warri Dubaayii baay'ee imo hin fayyadamnu, WhatsAppii fayyadamna. WhatsAppiidhaan na dubbisuu dandeessanii, gama Messengeraatiin warroonni add friend walirraa qabnu immoo Messengeraan na dubbisuu dandeessanii, waan san irraa hafe ammoo Telegramii fi directiidhaan na argattan jechuudha. Kanaaf maaliif iyyuu ajaa garaagaraa warri qabdan, yaadallee warri qabdan, King galatoome, King Kamaal immoo habiibi habiibi galbi wallah. Sheekh Kamaal habiibi. Kanaaf akkas isiniin jedhaa, obboleewwan kiyya qaalii fi gaarii. Wallaahi Sheekh Kamaaliin kun illee ilaala, urga gaafa an biyya san dhaqee irraa wallaahi konkolaataa isaatiin fe'ee naan deemaa, bakka barbaade na geessaa. Hattan gaafa Madiinaa deemu si biraa nafuu, ati lafan beeytu, siif gaariin ta'u galeera yaa wallaahi aziizaa innaa siif gaariin ta'u jedhee, wallaahi konkolaataa isaa dhaabee, dalagaa isaa dhaabee na waliin sa'aatii 24 Madiinaa keessa na waliin ture jecha. Sheekh Kamaal, ilmi namaa kun akka raasaa laalanii miti, yoo qaamaan bira gahanii argan nama biraa ta'e argama. Ka miidiyaa irra badaa nama fakkaatu lafarra yoo argan gaariidha. Anamoonni beeytanii nama waan badaallee irraa arge itti dhiyaadhee sirreessuuf yaala malee nama namni bada jedhee, dhiifama, yeroo tokko telefoona chargerii irra godha. Dhiifama, yeroo tokko. An amaluma kiyya akkuma isin na beeytanii, ilma namaa kamiyyuu yoo waan dogongoraa wayiillee arge itti dhiyaadhee, aamin aamin sanyii tiyya, itti dhiyaadhee qaamaan bira gahee waliin nyaadhee dhugee waan gaarii ta'e gaarii jedheeni, waan badaa ta'e bada jedheeni nama namatti himu malee nama namarraa dheessu miti. Miidiyaa kanarratti illee namni nama meeqa abaaru, namni nama meeqa arrabsu, waluma dhiyaadhee yoo namni wal lolillee waliif fidee araarsa. Kanaaf Sheekh Kamaalii waliin illee haqiiqatti yeroo baay'ee bareedaa waliin dabarsine, galata guddaa narraa qaba. Waan hedduu waliin dubbanne, waan hedduu waliin mari'anne, yaada hedduu irratti waliin marii godhaa turre. Kanaaf wanti hedduun akka fooyya'u, akka nageenyi jidduu keessanitti bu'u, akka waliin dhabne, innillee waan nu hojjennu kam irratti iyyuu akka nu qarqaaru, yoo deeggarsa uummataa sassaabnu, yoo sagantaaleen shahaadaa, wanti garaagaraa illee jiraate, uma kam irrattu akka waliin hojjennu, serious qoosaadhaa miti wallaahi. Kanaaf waan gaggaarii hedduutu jira. Kanaaf Sheekh Kamaal Abdallaa, wallaahi wallaahi an haraba Rabbii biraa dhufe. Sheekh Kamaaliin isin miidiyaa gubbatti beeytanii fi ka lafarratti argitan ka biraati. Lafarratti nama miskiina, nama dalagaa ofii hiikee si waliin deemaa oolu, nama nyaachisee si obaasu. Warabbal ka'abaa, kaleessa yoo an deemu wallaahi summa wallaahi imimmaan natti bu'e, imimmaan buusee imimmaanii na geggeesse. Guyyaa muraasa kan wal agarre, guyyaa 15 waliin turre. Guyyaa 15 keessatti boohee nu boochise. Hedduu garaa nama nyaata. Ilmi namaa kun fageenya irraa wallaalanii osoo walitti dhiyaatanii waliin argan akkana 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 jechuu irra namatti dhiyaatanii eenyummaa namaa arganii, rakkoon illee yoo namni qabaate rakkoo namaa san namatti himanii waan kana fooyyeffadhu, waan kana irratti jabaadhu jechuudha. Anamma wanti Suudi Arabiyaa keessatti hubadhee fi an argadhe guddaa yoo jiraate, sosocho'uu keessatti wanta argitu tokko waan gaarii hojjette irratti jabeeffamta, barumsa irraa argatta. Waan har'a irra jirtu irratti akkaataa itti jirtuu fi waan itti jirtu sitti himanii akka ati jabaattee ka boruuti itti fuuftu taata. Ka boruutiif ammoo daandii sii kaayanii kana godhii, kana dhiisii, kun sirriidha, kun sirriidha miti. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu mufraa'ul. Inna kana jedhanii namni namatti himanii barnoota argatta. Yoo gadi baate ilaalcha akkamii akka hawaasa bira qabdu, ilaalcha akkamii akka nama bira qabdu, maal akka taate hubatta jechuudha. Kanaaf walumaa galatti obboleewwan kiyya, Sheekh Kamaal Abdallaa wallaahi nama miskiina, ammoo. Dogongorri yoo jiraate, hir'inni yoo jiraate, waan dogongora ta'e ifaan bilisa waliin haasofnee jira. Waan fuulduraatiif ammoo akka waan hundi fooyya'ee waan gaarii agarru abdii qaba. Isinillee ammoo namni yoo waan gaarii irratti, jijjiirama irratti, namni kun nama sheekaa, dargaggeessa, nama garagaraa fe'ee olii gadiin deemaa ture, nu kunuunsaa ture. Keessummaan ammoo Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni keessummaa isaa jaalatu narraayii jedhan. Namni keessummaa isaa jaalatu narraayii jedhanii. Kanaaf keessummaa ofii jaalatuun, keessummaa nama dhufte jaalatuun, kunuunsuun sunnaa rasuulaa irraayi. Kanaaf innillee fakkii san deemaa ture. Warri sannii waliin baddanillee afooyituu jedhaa fi fuulduraaf ammoo waan sirrii ta'e irratti jabeessaa, waan badaa ta'e irraa gorsaa, qajeelchaa isiniin jedha. Ammaaf goolabee jira. Waan biraa maal jennare? Waan biraa wanti jennu hin jiru. Sababa hojiitiif ammoo warri na barbaaddanii na dhabdan, warri Imaaraatii keessa jirtan, warroonni biyya garaa Beeruut, Joordaan, Bahreen, warroonni biyya garasii irraallee dhufuudhaaf jidduudhaan baga nagaa hannoo eedan, hundi keessanuu galatooma isin jira. Sababa hojiitiif illee biyyoota garaagaraa irraa warroonni na dubbistanii biyyoota biroo irraallee gara na dhufuudhaaf waan asin turre viizaa baasuu hin danda'u. Na barbaaddanii na dhabdan yoo jiraate, amma hojiitti deebi'ee jira. Beeruut, Bahareen, Joordaan akkuma kana dura dhufaa turtan, Oomaan, biyyoota kanneen irraa warroonni gara Imaaraatii dhufuu barbaaddan WhatsAppii irraan na dubbistanii na argatuu dandeessu, waan jiru hundayyuu waliin mari'atuu dandeenya. Maaliif guyyoota 15 hojii hiikee ture, hojii biyya kana keessatti hojjetamuu danda'u. Kanaaf hojii yeroo sanitti hiikne immoo waa'ee dubartii lama fuudhuu dandeessuu nuuf himi. Kadir Tola. Atama dhugama osoo amma jaartiin teessii hayyamte nama daffaree fuudhu waranyaa. Asu isiinuu si hayyamtee fuudhu osoo sin jette, atamma daffartee fuuta. Daffartee fuuta. Kanaaf nan gaafatiin, osoo ammoo warri Kaayiroo osoo na gaafate hin deebisaaf deebii kana. Warri biyya Su'uudii osoo na gaafate hin deebisaaf. Warri Dubaay garuu lama janajjana malee lama ka fuudhu nagarre. Warri Itoophiyaa jiru osoo na gaafate gaafii kanan deebisaaf. Baqaraan wanna tamma Ameerikaa teettee jaartii nagar fillagaa no. Nagarii barbaacha malee kun amma akka itti daffartee hin fuune hin beeka. Kanaaf takkitti masan jabeeffadhu. Tantee jaartiin warra baay'izaweeti. Baay'izaween dammoo safaaxaan beeytu si axxanaaggarti. Wayi si tafaaxaatee deemti, wayi si axxanaaggarti. Kanaaf waa'ee jaartii lamaan han gaafatini. Anillee musaafira biyya namaa irraa galee, jaartiillee na yaaddeerti, anillee jaartii yaadeera. Waan hin taane na haasofsiiste, waa'ee jaartii lamaan haasofsiiste. Akkabaabalii akkamii naa godhanii, kunuunsa akkamii kanaa godhaa jiran kana riskiin irratti hin qabin, obboleessa kiyya. Anamma attan dhiifamu firaawwan as jala jirti, yeroo waa'ee Kaayiroo namni meeqa haasa'ee ol dha'ee gadhayaa ture saniyyuu harama jiraatu waliinuu hin dubbanne ajandaa san keessa seenee. Maaliif? Zamana ammaa kana namni jaartii lama qabu waa'ee nama biraa ka fuudhe illee yoo haasa'e, jaartiin dhuftee, "Ahaa, atillee boru akkas yaaddaa? Adaa akkas godhuu heddaa? Adaa akkas ta'uu heddaa?" siin jetti, fuula si guurte. Gaafa san nyaatteen bultu inshaallah. Bishaan wayii sii dhiyeessiti yookiin shiroma waxima soogidda ashaboon qabne wayii sii dhiyeessiti malee garaa kan kee guuttatteen bultu. Yoo fuudhullee barbaadde afaan kee cufattee gaafumatti qopheessite itti cabsuudha malee miidiyaa gubbaa deemtee jaartii lama, jaartii sadii jettee lafan lafaa deemuun hiikaa takka hin qabu. Shiroo ashaboon qabne si nyaachisa, buna sukkaara hin qabne si obaasisiisa, obboleessa kiyya. Kanaaf warri jaartii qabdan yoo dandeettii fuudhuu qabaattan qopheeffattee lafuma irratti agarsiisu, yookaan odeessaa osoo deemtu duriyyee waliin TikTokii kanarra teettee osoo waan argite cabaccabaa bultu, tamanatti nyaattu shiroo tanteetii fi buddeena kan kee kan nagaa nyaattee dhuftu, jaartii kee ta nagaa waliin taskarakaraa bultu san akka isiin dugda si garagaltee bultu goote, sanuu takkittii sanuu afaan hin qabatin osoo lamaaf moottu jecha luqunaa laal. Waraabessi osoo foon jiru mataa qabata. Yoo mataa qabate mataadhaan ol dha'ee loon sun wayi ilkaan irraa cabsa, wayi ija isaa balleessa. Amma warri miidiyaa kun akkas taatan. Jaartii takkittii manaa qabdan. Lammaffaa yoo dandeesse fuudhuudhaan daftee lafarratti hojiin agarsiisu yookaan ammoo kan namni biraa fuudhee fi waa'ee isin galchine waa'ee namaa keessa galchite osoo cambitu tanteeyyuu manaa fuula si guuraa bulte halkan. Guyyaa live gubbatte hidhatteetiin haasayaa oolte isaa waa'ee ebaluu ebaluu. Hayye, atoo maan yaaddee ture amma? Atoo maan fuudhe inni fuudhe? Osoo fuute si wayyoo? Minaamin itti dubbimaan si lakkafuu jammartii beektaa yoo ati galte.